Hundumtuu nagaa keessa miti nagaa kootti aasuun walaloo koon dubbisa hingatu wangeela koo jedha mata dureensaa hingatu wangeela koo jedha mata dureensaa hingatu wangeela koo dubbii sagalee waaqaa soomni tokkollee keessa hin jiru hundumti isaayyuu haqa itti wareegaman abboonni dhiigatutti dhangalee anis hingatu wangeela koo maaf dhaabbata na bira ga'e salphaatti miti wangeelli kan nu biraan ga'ame kan akka Maatiyos faa lafatti waqarame mormi isaa billaan irraa kan murame mormi isaa billaan irraa kan murame hinciisu boraafadhee banadhee tan dubbisa sagaleen as keessaa ba'u diina gombisa nurratti tuffatu biyyi lafaa nu bira ga'anii cirriifkatu akka nuti hin lallabne harka ol fuudhanii nurra ciqilfatu akka nuti hin lallabne harka dhiigatutti dhangalee anis hingatu ittiin fayyee duudaatu ittiin dhaga'e salphaa miti wangeelli Isxifaanottus taarsaa ta'e lafan kaa'uu danda'ee ishiin jedhu garaan koo gatee yeroo bira darbu maallaan jedha dhiigni gooftaa koo gatee yeroo bira darbu maallaan jedha dhiigni gooftaa koo. Goota wangeelaa kan akka Maarqos otoo wangeela lallabuu kiyyoodhaan kan qabame hamma fooniif dhiigni isaa coccobutti lafarra kan harkifame kana hundumaa ta'uunsaa wangeelaaf jedheeti kana hundumaa ta'uunsaas wangeelaaf jedheeti inni kaan lubbuu otoo jiruu gadi garagalchanii fannisanii fayyaattis gogaa irraa baasanii Barnaabaas fayyaatti abiddaan gubanii lubbuu isaa keessaa baasanii lubbuu isaa keessaa baasanii fayyaatti awwaalamaa gadi garagalanii fannifamaa wangeela nu biraan ga'anii kan akka Yohaannis faa billaan morma isaanii dhabanii kan akka Yohaannis faa billaan morma isaanii dhabanii yoon cabaa ta'es baatadhee tan okkola yoon fayyaa qabaadhees ittiin fokkora natti hima sagaleen kun obsa na barsiisa karaa jireenyaa yoo wallaaleeyyuu daandii natti agarsiisa argannoo warqifmeetiif hingatu wangeela koo baadhee erga manaa ba'ee nan xumura deemsa koo baadhee erga manaa ba'ee nan xumura deemsa koo. Otoo wangeela baadhuu gadi miti guddinni koo oli seenaa hojjedheen darbaa dhaloonni kan dubbisu bori ittiin qoosinaa wangeelatti abiddatu as keessa jira dachee goge misoomsee kan daggale immoo ittiin cira goota wangeelaa kan akka Toomaas alangaa sibiilaan kan reebame zayitiinis danfee keessas kan buufame achi keessatti immoo eeboo waraaname achi keessatti immoo eeboo waraaname. Otoo wangeela baannuu maaliif waliin maqnaa gaafa gooftaan dhufe eessa duraa dhaqna aangoorra tutturuuf jennee maaliif waliin dhufnaa gaarii dubbachuu dhifnee ammeenya maqaa walii maaf dhufna isa argu ni jaamsinaa inni qaroo dhabe akkamittiin arga isa fayyaa ni cabsinaa naafti akkamittiin darba isa fayyaa ni cabsinaa naafti akkamittiin darba. Hin dhiisu Waaqayyoo gidiraa warra hojjetanii sabasaa kan burjaajessa wangeela da'oo godhatanii. Naftate do bakana ansi male Jesus amane nyutanov kena didiga jete jilbike anafsi dadabe namasi akira debi janate Shokok samila ko mirke jagase gari gale sa kwayan ke duana bise ano fir gataera jilbi ko softa tabe tavan siar gateni tarkam fijal kabe ano fir gataera jilbi ko softa tabe tavan siar gateni adem sajal kabe